boolee keessatti shaanxaa fi akkasumas warqii wantoota isheen qabdu moobaayilii dabalatee wantoota isheen qabdu saaman. Adaraa keessan obboloota koo gizee galtan sirriitti of eeggadhaa. Hattoonni biyya keenya keessatti sirriitti baay'atteerti. Hedduu na gaddisiise. Akkuma suuraa isiniif maxxansa suuraa irratti argartan obboleettii keenya kana hedduu takka sagalee ishiitillee isiniif dhageessisa. Waan dhugaa baay'ee garaa nama nyaattu jechuudha. Mee waan ishiin jettu walumaan dhaggeeffannaa mee dhaggeeffadhaa dhugaa rabbi. Maaliif ani hunda sagalee ishii hunda fiduun barbaanne waan ta'eefani sagalee xiqqeessee isinitti dhageessa jechuudha. Hanga ishii birri ishii saaman jechuudha. Shantaa kiiloo 50 hara keessatti maashinoonni jijjiiranii bakka walii galatti yaala soodii 700 akkasiin taa'ee qaamni bitadhillee kana guutuu wanta kanatti hin kennine baasoo rakkitti naa kennanii 200 immoo ofii naa kennan reyaala shii dhageessanii walumaa galatti qaashii jechuudha qaamiceyyoo sanii warqiilee gurrarraa na baafatan jetteerti namni viidiyoo san dhageessanii walumaa galatti miceyyoo sana qarshii ishee akka qarshii Saawudiititti 700 irraa fudhatan jechuudha. Dhugaa rabbi hedduu nama gaddisiisa. Maaliif miceyyoon kun biyya ormaa keessatti dadhabdee galtee attaalalanii akkasitti harkaa nyaatanii jechuudha. Innaa gizee galtan dhugaa waaqaa jechuudha sirriitti of eeggadhaa. Keessattuu ijoolleen biyya ormaa jirru kun maatii keessatti bilbiladhaa malee nama tokko hin amanin eenyumaa hin amanin yoo obboleessaaf obboleettii kee abbaa kee ta'e malee fira ollaadhaa adaadadhaa maalii kana hin amanin jechuudha. Ilmi namaa qarshii jaalata malee si hin jaalatu jechuudha. Kanaafuu adaraa keessan of eeggadhaa. Ijoolleen sirriitti keessattuyyuu ijoolleen gara biyyaa galaa jirtan sirriitti of eeggadhaa jechuudha. Miceyyoo kanarraa barnoota hin argattu. Riyaala kuma dhugaa rabbi 7,000 jechuun baay'ee ulfaata dhame. 700 jetti gara. Walumaa galatti wanti achi keessa jiru 700 hin ta'a jette. Dhugaa hin ta'a ka. Maaliif wanti ishiin bitatte shaanxaa jettee warqii meeqan akka bitamu beekaa waan baay'eetu jira jechuudha. Akka birrii Itoophiyaatti laa kana ta'a jettee assaabdeerti jechuudha. Dhugaa hedduu takka na gaddisiise baay'ee na gaddisiise adaraa keessan of eeggadhaa obboloota koo dhugaa hundi keenyayyuu waan akkanaa kanarratti hojjettanii akka ijoollee walirraa barattu ishiinillee barumsa nu kenniteerti nutis fakkeenya miceyyoo kanarraallee barachuu qabna namni akkamitti akka nama shawwadee nama nyaatu beekuu qabdanii boolee keessa bulaa malee yoo maatiin keessa illee dhufne yoo fagoo ta'e gadi baatanii dargaggeessa gandaatiin hin nyaatamina karaa deemadhaan hin nyaatamina namni bineessa akkanumatti nyaachuu jedhe jireenyi itti guddate jireenyi itti qaala'ees nyaachuu jedhe jechuudha. Keessattuu ijoollee biyya ormaa jirru kana jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggadhaa shaanxaa keessanis yeroo qabdanii baqa maaliif birriin kee haa bahu gizee biyyaasii dhufanii maatiin kee kontiraata makiinaa kee qabanii haa dhufan akka qe'ee keessanii baqa. Kontiraata kee irratti asii booletti eebitti na buusii chaalsiitti na buusii maaliin dhaxxanii dhuftee boolee dhaabatee boolee sanii waan nuti qabdu qaa keessii fuudhee gara maatii keetti si galcha maatii kee wajjiniin jechuudha. Kontiraata si qabanii dhufanii akka kootti akkasitti galaa dhugaa siniin jedha obboloota koo maaliif qarshiin har'a yoo xiqqaate jechuudha yoo kontiraata qabde kuma 10,000 illee yoo qabatte birrii hiqaa keessa hin caalu jechuudha. Har'a warqii takkitti meeqan bitattee galtaa hin beekanii. Baqa haga mana keetii haga maatii keetii haga sanitti kontiraata qabsiifadhaati maatiin kee kontiraata qabanii si haa fidan jechuudha. Gamaa gaman hin deema hunduuyyuu dallaalli warri wannootillee si nyaatti warri wannoo achi feena jettee makiina naannoo san deddeemtu hattuu bichaadha. Takkittiin gaariin hin jirtu jechuudha. Achi si geessanii si malessanii xiqqoo sirraa godhanii dirgibsirraa godhu jechuudha. Kanaaf of eeggadhaa akkasuma immoo yeroo Waakecha wanti yeroo wantoota tan dafaatii lakkoofsa makiinaa sanii qabadha. Lakkoofsa makiinicha sanii duubaa sanii dafaa qabadha jechuudha. Dhugaa isin jedha. Innaa dhageessanii jirtanii kana yoo hin beektan jedheetii yaada. Kanaaf hunduma caalaa immoo of eeggachuu qabdanii namni bara kana hattuu ta'ee jira. Hattuu hundiyyuu kas nyaatu malee kan waan tokko sii godhu hin jiru jechuudha. Har'a miceyyoon kun dhugaa hedduu takka na gaddisiiste. Waaqayyo immoo baga lubbuu keessi baase dhugaa baga lubbuma keessi baase dhugaa fayyaa isheetiin galuun qorichaa humaamotii qabeenya kunitti argattee hin dhabdi maaliif waanuma shaanxate malee waa wanna ishee duraan qayeetti godhatte saamanii miti haa ta'u kan isallee dhabe baay'eetu jira.
garuu isheen akka carraa attaalalamtee mucayyoo tana waan akkasii kanarra raawwatanii akkasinillee akkas hin taane immoo obboleewwan keessanii akkuma isheen nu qoodde kana nullee obboleewwan keenyaa qoodna jenneef viidiyoo kana hojjechuu jalqabe jechuudha. Hedduutu akkanatti dhaga'ame gaafan viidiyicha kana argu jechuudha. Dhugaa bakka ilma namaa amanuurra bineensa bosonaa amanuu sii basha. Bineensi bosonaa saboo jedhu dhugaa waaqasin jedha buroota kun akkamitti dafqa namaa akkatti nyaachuuf ilmi namaa siin taphatee bakka hin taanes geessee dhugaa waaqaa hedduutu akkana gaddisiise. Waaqayyoon dafqa keessiifaa barbaadu obboleettii koo. Waaqayyo dafqa keessiifaa barbaadu. Kan nyaatu gubaa ittaa ta'u rabbisa haa gubu. Har'a addunyaa borutti isa haa gubu. Addunyaa isa har'aa kanatti isa haa gubu. Rabbi dhugaa waaqayyo yoo waaqa ta'e isa haa gubu. Dhugaa bakka ergarteetti namoota sana akkasitti irra abaara. Maa dhaqna namaa immoo ila maal jetti jedha harki amma wanti sun hin ateemati homaa isaan godhu. Wanta tokko doolchee takka wanti isaa godhu hin jiru. Garuu dhugaa hin baatii yookiin hin qallatti malee hin baatu waan santu waan mucayyoo kanaa waan dabsaniif immoo kan isaaniitillee hinuma dabaa jechuudha. Dhaggeeffadha hinuma daba waan takkitti illee laftu jechuudha jala. Dhugaa hedduu na gaddisiise Rabbi. Maal oduu ana ta'e maal goota ajoos ta'e maal goota namni hin attaallalu uummati ijoolleen attaallalamanii baay'ee waguma ta'e illee biyyi sitti cillimmi jedhaa bara. Kanaaf adaraa keessan of eeggannoo guddaa sin barbaachisa keessattuu nuti of eeggannoo guddaadha. Akkuma nama sin jedhe gaafa galuu barbaadanii maatii keessaniin makiinaa kontiraata qabaa koottaa obboleessa keetiin obboleettii keetiin haadhaaf abbaa keetiin kontiraata si qabanii haa dhufan abbaa manaa keetti sootee kontiraata si haa qabee si haa dhufu. Maaltu ganaa asii kanatti namni nama attaalala shamarran dhiisatii dhiira yoo attaalalanii irraa nyaachaa jiran biyya kan san keessatti jechuudha. Biyya dafqa namaatiin bultu malee biyya hojjettee bultumati biyyi keenya sun dhugaa gisee tokko si aarsiti biyyi keenya sun biyya hattuu biyya ormaatitti moobaayiliintu yoo badde moobaayilii tan namni si alaa fudhatu jiru sekendiitti qabama waan ta'eef. Biyya keenya keessatti hattuun maraatte halkan guyyuma kana harka ija si qabdee si irraa fudhatti. Sanummoo waan akka ashiishaa waan akkasii kana sirriitti afuufanii siraata jechuudha. Mucayyoo nama narraa ta'e jettee erga isaan narraa deemanii xiqqoo shoobbee kee namni achi olla qabe jettee dhugaa waaqaa garaana nyaatte Rabbi. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhuu qabdanii waaqayyoon nu haa tiksu keessaa ijoolleen biyya ormaati amma galuuf karooras baay'ee namoota baay'eetu qabnee jirra. Warri galuuf karoora qabdanis warri immoo ganaa galtanis jechuudha. Hundi keessanuu of eeggannoo akkanaa kana godha. Abbaa fedhi maan taane hin amaniin ilma namaa. Nan jaaladha jetteetis akkasitti abbuma ta'etti of hin kennin. Ilma namaa jaaladhu malee dhamaniin jedha Oromoo. Kanaaf waanuma fe'illee yoo ta'e fira kootis jetteetti ittiin maxxanin nan beeka ittiin maxxanin si nyaata. Dhugaa birrii jaalata malee sin jaalata. Dhiiguma keetu yoo ta'e har'a birrii jaalata jechuudha. Kanaaf adaraa of eeggadhuu godhaa ijoolleen biyya ormaa jirru kun itti dafqinee itti dadhabneeti. Har'a warqiin takkittii meeqan bitamti moobaayilii takkittii meeqan bitamti moobaayilii 3 jettee kan abdeertu warqii gurrarraa na baafatan jetteerti. Birrii 200 birrii Itoophiyaa bichaa kennaniif akka tiraanspoortiidhaan galtuuf jechuudha. Homaa isin guba waan ibidda ta'ee isin haa gubu wanta ishee sun maradeen jechuudha. Haqni ishee maal haqni namaa maal lamaa godha keessattuu dafqi biyyoollee shamarran biyya arabaa hedduu akka garaana nyaatte jechuudha. Ilmi namaa bineensa dhugaa waaqaa bineensa ilma namaa sitti maxxanees nyaata kanaaf hin amanina dhugaa waaqaa jechuudha. Hedduu akka hin gadde badee odoona ta'e maalan ta'a jedhee iddoo sana buusee wallaalu baay'ee natti dhagahama keessi koo na gubate. Kanaaf adaraa of eeggannoo godhaa yeroo galtanitti of eeggannoo godhaa namuma agartanii yookiin immoo makiinuma agartanii kunii makiinaan kuni wannaadha makiinaa nama fe'u makiinaa akkas taatu baasidha taaksiidha jettanii hin qabatina. Eebanne badaan akka saatu hin jiru dhugaa waaqessisee wadanii asiin karaa kanaan namatu qabama karaa kanaan jedhanii hillimsa jedhanii caakkatti sigatanii si biraa fudhatanii godhan. Ijoollee baay'ee akkas godhan jechuudha. Kanaaf of eeggannoo godhaa. Ani wanna isinii dhaamu keessa akka nama isiniin jedhe kana godhaa. Kontiraata makiinaa isinii haa qabanii dhugaa waaqaa haga barbaade maakuma digdaman taane kontiraata isii qabanii hanga biyya keetii si haa fidan. Zalaaqii dhufee boolee afoolee jetaa boolee irraa hiqaa keetti gurgurattee nama kee hojiin dirgam gootee galta jechuudha. Asii ganaa maaliin deeman jettu nama biyya keetii kontiraata qabanii makiinaa kontiraata si haa fidan. Dhugaa waaqaa jechuudha. Ana ofii kiyyaa gaafan galu makiinaa kontiraata si dhufanii na fuudhan malee ani wala baasii wala minaam cirree kanan beeku achii dhaqee kasaanchis dhaqii maalii dhaqii minaamina kanan hin beeku. Biyyaa qabanii naa dhufanii maatiin koo qabeenya haa dhufu achi baay'isumatti achumatti boodatti naa eeguu achumarraa hin tokkodha. Maarra kadhe ganaa achi deeme as deeme
achirraa buusi hiqaasan buusi as buusi maaltu si gara achi korsiistee as buusunu birrii baay'ee si fixa waan ta'eef kanaaf adaraa keessanii dhaamsi keessa kanaadha adaraa ofii gadhaa waaqayyo sinaa eegu siniin jedha ofirtoota kiyya akkasuma yaada fi qeeqa qabaatan immoo komentirratti barreessuun dagasinaa akkasuma warroonni immoo chaanala kiyyaa faaraa taatan sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'aa yaada qabaatanii mee isin immoo taatan maal akka taatanii komentirratti barreessaa isin jedha adaraa immoo ofii gadhaa waaqayyo sinaa eegu akka siniin jedhe kana godhaa nagaa ta'a fayyaa ta'a baay'ee nama gaddisiisa.